Ijoolleen shamarranii yeroo bultitti seenuu deemtan dhiira sadeen kana akka mootummaa Abiyyii fi Jaal Marroon firraa wal eegan sanitti firraa eegaa. Ofitti hin dhiyeessinaa. Tokkoffaa dhiira kijibduu. Mee kiyya dhiisa achi deemaa taptap godhaa fi waa qarqaaraa. Konkolaataa waan ooftee jirtuuf bareedduu Ruwaandaa dorgommii miidhaginaa biyyoolessaa mo'achuun Giiftii miidhagduu jedhamtuun irra deddeebi'amee kan waamamu yoo ta'u, jiraattonni. Mucaa kiyya ilmoon tiyya narraa dhukkubu jira na gargaari jetteen giiftii uummanni akka kennuufii barbaadde. Kaaliqa ol ta'e gaafa islaamummaan bakka jiru jecha ta'e jecha sana ammayyi addunyaarraa ka'e alhamdulillahi Warra fayyaa qabduu maaliif hunda abdii? Duniyaatti bolola konkolaataa bituu yookaan gamoo ijaaruu addunyaan godaansa namuu irran turu. Dafqa kan kee nyaadhu argattu.